warra Wangeelaati. Reediyoon warra Wangeelaa tokkummaa waldoota Oromoo warra Wangeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko guyyaa Sanbata dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:00tti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti dhaggeeffattoota kibbaaf giddugaleessa Awurooppaatiif immoo akka lakkoofsa sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti galgala sa'aatii 21 hamma sa'aatii 21:00tti dambalii giddugaleessaa kiilooheerzii 1,355 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa Wangeelaati. Kun reediyoo warra Wangeelaati. Harka fuunee attam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya guyyaan har'aa Sanbata onkoloolessa 10 bara 2015 sagantaa keenya guyyaa har'aa kunoo qabannee dhiyaanneerra. Akkuma torbee darbee sin beeksifne sagantaa keenya har'aa keessatti raajii Masarat Taayyee waliin yeroo kadhannaa qabanna. Waaqayyo inni yeroo hundumaa sagalee isaa waliin humnaan mul'atu har'as jireenya keenya keessatti akka inni waaqodhee darbu amanuudhaan sagantaa kanaa hordofu. Egaa hanga xumura sagantaa keenyaatti lakkoofsaan waliin taatan kan isin affeeru qopheessaa sagantaa kanaa ana Roobsan Makkootii faarfannaa tokko isiniif filuudhaan gara sagantaa keenyaa kanaatti ceena. Faarfannaa nuti isiniif filu kun faarfannaa haaraadhaarras kan nu faarfattu Solomee Taaffasee jedhamti. Meeshaadhaan kan qindeesse immoo Teedii Mogosii. Lamaan isaaniiyyuu eebbisaa faarfannaa keessa namaa jiisu kan waliin dhaggeeffanna. Absolati kote wanta ti ojete olfono gubate gatinke bayeda dilmamni samana jede brandar boni sidan lomne dani sambane chocho bunni ga kesune sune sidan lomne dani sambane chocho bunni ga kesune sune kona drambatu manjade anol make basu katama torra simbarede silaner kofi ko barbade adada sinjati kesiko malsi gumacho ni wakako sifiye yongo kurupise nati badu sinagudise kando kona drambatu manjade anol make basu katama torra simbarede Silaner kofi ko barbade adada sinjati kesiko malsi gumacho ni wakako sifiye yongo kurupise nati badu sinagudise Biketu nadafku ketu nagodena molfinanani senano de samitani galchatate wandarbani tada biketu nadafku ketu nagodena molfinanani yadanno anarkambane kenna mako enyum fudane dakatanofi yadanno anarkambane kenna mako enyum fudane Atanafita koganama, atanaf burka kumatama, atanaf sadigan nabite, atanaf gufta wanu unduma, atanafita koganama, atanaf burka kumatama, atanaf
sadhiigaan na bitee atanaaf gooftaa waan hundumaa. Ergaan namootaaf dhaamu ergaa tokko keessa koo jira. Nuyi kiristaanota kan taane dhiiga Yesuus Kiristoosiin kan bitamne duuka buutuu gooftaa keenyaa kan taane nuyi bakka bu'oota gooftaati. Kan immoo biyya lafaa kanarratti nuyi Kiristoosii Yesuusiin ibsinee warra dabarruudha. Sababni isaa macaafni qulqulluun kun macaafatoota yookaan immoo macaafata 66 of keessaa qaba. 67ffaanii nuyi kiristaanota jedhee namanan. Aliif waaqayyo biyya lafaarra gaafa nu kaa'u nu Yesuus Kiristoosiin warra dhalootatti mul'isee darbuudha. Kanaaf maal jedha dubbii waaqayyo Qorontoos boqonnaa 3 irratti illee Paawulos gaafa dubbatu isinii jedha caafata Kiristoos isa nu hojjennuu fi ta'uun keessan beekamaadha jedha. Caafatni kun immoo qalamiidhaan dhagaa irratti yookaan immoo qalamiidhaanii waraqaa irratti hin caafamne jedha. Innis hafuura qulqulluudhaan garaa laphee keessatti caafameedha. Isin ergaa Kiristoos isa dubbifamuudha jedha. Afaan Amaariffisaas namatti tola gaafa dubbatu isin ergaa Kiristoos isa dubbifamuudha jedha. Nu caafata Kiristoos isa dubbifamuudha. Biyya lafaarratti warra dukkana keessa jiran keessatti warra waaqayyoon beekaniif hin beekne keessatti nuyi caafata dubbifamuudha. Warri biyya laa jirrus warri biyya keessaa jirrus meenan dubbisa Qorontoos 2:3. Isin caafata Kiristoos warra nu hojjennuuf ta'uun keessan beekamaadha. Caafatichis qalamiidhaan utuu hin taane hafuura waaqayyootiin hafuura waaqayyoos jiraataadhaan gabatee dhagaatti utuu hin ta'in garaa keessanii garaa namaatti caafamee jedha. Isin caafata Kiristoosidha jedha. Caaffanni keenya ni nu dubbatu inni namni hundinuuf akka beekamuuf akka dubbisuu fi garaa keenyatti caafamee isinumaayidha. Namni hundumtuu beeku akka ta'uuf namni hundumtuu akka dubbisuuf namni hundumtuu akka beekuuf caaffanni namni hundinuu beeku qabu isinidha. Caaffanni dubbifamu caaffanni nama hundumaa biratti beekamu nuyiidha. Nuyi caafata dubbifamudha. Nuyi ergaa Kiristoos dubbifamudha jechuudha. Amantiin hojiin hin mul'anne du'aadha jedha dubbii waaqayyo. Biyya lafaa keessa gaafa jiraannu ibsaa isinifa biyya lafaa takkuma jedhe nuyi caafata Kiristoos dubbifamu waan ta'eef lafa jirrutti kiristaanummaa dhugaa taanu dubbifamnu jireenya keenya dubbifamaa ta'u jireenyi keenya namootaa fi jireenya ergaa dabarsu haa ta'u jedhan warra biyya laas warra biyya keessaa jiraniifis caafata Kiristoos isa dhugaa yoo ta'anii argamne nuyi karaa jireenya keenyaas wangeelatu lallabama sana afaan dubbannu caalaa jireenyi keenya hojii wangeelaa hojjetachuun barbaada. Kanaaf ergaa guddaan dubbachuu barbaadu akka maqaa keenya caafata Kiristoos isa dubbifamnu haa taanu jedha. Luba Raajii masarat guddaan isin galateeffadha maqaa dhaggeeffattoota keenyaan. Egaa atuu sagantaa keenya hin xumuriin fuulduraa gaaffii garaagaraa kan baatan dhaggeeffattoota keenya keessa jiraachuu danda'u. Kanaaf yoo kadhata gabaabaa immoo gootanii guddaa gammannaga. Ataa'uun kadha maaliif dubbii waaqayyoo maal jedha? Maatiyos boqonnaa 8 irratti ajajaa dhibbaa sanatu gaaf tokko akkas jedhe gara Yesuus dhufee naamusa dhukkubsannaan. Mucaan koo dhukkubsatee du'uuf jedha na gargaari gooftaannaani waaqayyo amantii garaa namaa beeka namicha wajjin mana isaatti galuu barbaade. Namichi galuu jecha guddaa tokko dubbatan ajajaa dhibbaati jedhe. Ajajaan 50 ajajaan 10 ajajaan 5 akkasii jala jiran beeka. Warri naga jallaa kun yoo na ajajee jedhe na dhaqee jedhe lafa nagaa jedhe hundumaan na jedhe maaliif isa jala jiru waan ta'eef. Ati immoo mootii waaqaatiif lafaa ilma waaqayyooti mana koo dhufuun siif hin ta'u jedhe sagalee dhuma kee duubaa erginaa kun fayyaa jedhe. Na Yesuus akkas jedhe amantii guddaa akkasiin Israa'el keessatti hin argine jedhe. Egaa fayyuun hin danda'ama lafuma jiraatanii gooftaatti amanuudhaan. Karaa kanallee dhugaa baatee waan dubbachuu barbaadu gaaf tokko jaarsa tokkotu magaalaa Najjoodha. Biyyi isaanii Najjoodha. Iddoon magaalaa baadiyyaa isaanii yaaddu garuu dhugaa baatee isaanii yaadadha. Gimbii kiruusedii irratti dhufanii dhugaa baanee jaarsu kun ofii isaaniiti mataa isaaniitti yeroo dheeraa dhukkubni mataa isaanii kun akka mootora makiinaa mataa isaanii keessaa rafuus hin danda'anii dhibeen isaanii cimaa waan ta'eef tokko lambassaatti refer goonaanii akka mootora makiinaa sammuu isaanii keessaa yeroo hundumaa iyya yoo ciisanis yoo deemanis. Yeroo waldaa Oromiyaan jira dhufanii naanneen dhaqee lafa isaanii irratti raajeetti dubbadhee mataa keessaa akkasii godhamee afur qulqulluutti dubbatee waaqayyoon kadhee fi hin fayyani. Waggaa lammaffaa isaaniitti immoo mucaan isaanii tokko paralaayizidii ta'ee hin ciisaa. Baadhee fiduu hin dandeenye makiinaan keessa kan humna isaas nan dhabeedhan. Innaan mucaan tokkotu waan itti meedhan wakiilaan hin danda'ama naan jedheedhan. Wakiilli kun mannaa footoon isaa ergan hin danda'ama. Naan footoo isaa laqabteetti ergani.
Footoo mucaa kana qabatanii daa'imni keessa galan gaafan footoo mucaa kana achi tuqu mucaan immoo mana utaalee ka'e. Hallelujah. Yesuusiin fageenyi lafaan daangessu. Isa duwwaayyuu miti kan ollaas akkasuma sireerra ciisaa kan kuun fayyadanii kan ollaas akkasuma footoon dhufe kan ollaas achuma utaalee ka'e yeroo biraa. Amanteen jiraannaan lafa jiraatan jiraatan humna fayyisuu gooftaa fudhachuun hin danda'ama. Sababni isaa Yesuus kan dhiyooti Yesuus kan fagooti samanuuf. Harki Waaqayyoo lafa hundumaa ka'a. Warra narraa fagoodha jiranitti dhiyoodha gooftaan. Gooftaan dhiyoodha lafa namni barbaade waamatitti Waaqa namaa ga'uu danda'udha. Egaa amantiin kun humna jabaa qaba. Amantiin kun isa amanuuf harkaadha, isa amanuuf miilla, isa amanuuf ija amantiin. Lafti Yesuus hin geenyee fi lafti Yesuus hin dhaqne hin jiru. Isa attamittiin annaqaa lafa namni hin jennee mana jabaa sanas attamittiin hangalasa lafa namni hin jennee Yesuus Kiristoos cabsee gala. Phexrosiif mana hidhaatti dhaqee gooftaan cabseetti gale. Lafa namni hin seenne seen amantiin. Bowwaa dukkanaa namni naaf hin dhaqu hin jenne naqa amantiin. Boolla leencaa keessa Daani'eel wajjin dhaqeera amantiin afaan leencaa hidheedha. Abidda hollataa dhaamseera sheediraa qabdinaa kun wajjin. Amantii qabaannaa wanti hin danda'amne kamiyyuu hin jiru. Kanaafuu lafa jirtanitti yeroo kana. Tariisin kufuu danda'a, barattanii balballi cufamuu danda'a, ikoonomiin keessan kufuu danda'a. Maatiin keessan rakkina keessa jiraachuu dandeessu, hidhaa namni argineef hin beekne keessa jiraachuu dandeessu, hidhaa dhukkubaaf hidhaa seexanaatiin. Ikoonomiin, fayyaan, jireenyi keessan hidhamuu danda'a. Dhibeen namaaf hin galle garuu gooftaadhaaf hin gala. Dhiigni keessan fira harkaa nama harkaa kan dhibe. Amantiidhaan si'a tokko nan kadhadha lafa jirtanitti harka mirgaa ol kaasaa warra isin dhukkuba iddoo isin dhukkuba irra kaa'a. Amantiidhaan yeroo kana iddoo biizinasii keessan tuqaa, fayyaa keessan tuqaa, fira keessaniif tuqaa dhaabbadhaa walii wajjin kadhanna gooftaa. Kaleessa akka hojjetaa turte Yesuus Kiristoos arras waan hojjettuuf qulqulluu maqaa keenan eebbisa. Bartalemiyoos akkasiin jedhe ilma Daawit na biraan darbin araara keenatti argisiisi jedhe. Araara kee keessa fayyinatu jira gooftaa. Araara kee keessa jireenyatu jira gooftaa. Namicha dhagni isaa gar tokkoon du'e sana baatanii gara keetti finnaan namicha cubbuun keessi dhiifamee reette. Akka inni eenyu cubbuu namaa dhiisuu danda'a Waaqayyoon arrabsaadhaan warri Fariisota. Yesuus Kiristoos garuu namicha kanaan cubbuun keessi dhiifamuu dhukkuba keetti fayyuutti salphataa jedhe. Yeroo Yesuus cubbuun keessi dhiifameera jedhu paralaayizidummaan namichaa dhagni gar tokkoon du'es ka'ee adeeme. Araara Yesuus keessa fayyina jira. Fayyaa ikoonoomii, fayyaa jireenyi, fayyaa abjuun fayya. Lafa jirtanitti amantii kana wajjin kadhataa jirtan. Maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazretiin bilisa ba'a. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazretiin bilisa ba'a. Dhukkuba kamitti? Hidhaa kamitti? Kan si qabee jiru kaanserii ta'uu danda'a, HIV ta'uu danda'a, vaayirasii barbaade ta'uu danda'a, gaangireenii ta'uu danda'a, daa'ibeetii ta'uu danda'a, giffiitii ta'uu danda'a. Hidhaa Yesuus hin eegne gaaffinni hin deebifne balbalanni hin banne jiru. Fayyaa lafa jirtanitti maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin. Fayyaa! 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 Humna maqaa Yesuus keessaa bahin. Hidhaa hafuura amaatiin, hidhaa xibaartuutiin, hidhaa digimtiitiin, hidhaa murtuutiin hidhamtanii kan jirtan. Xibaarri mana Israa'el irratti hojjetu xinqolaa Yaaqoob irra jiru jedhamee caafamee jira. Si balleessuudhaaf mini waraana yoo sirratti qopheeffame si miidhuu hin danda'u jedha sagalee Waaqayyo. Sanutti hin tolle sanutti caafame sana maqaa sanutti hin tolle sana Yesuus Kiristoos fannoo irratti cinqaarfamuu isaatiin dagugee iddoo isaatii balleesseera jedha. Sasitti hin tolle sana sitti caafame sana sirraa dagugee baaseera ammaa kaasee. Caaffata jallinaa sana tarsaaseera sirraa. Tarsaaseera sirraa. Tarsaaseera sirraa. Tarsaaseera sirraa. Chipa pa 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 pa. Fayyaa dhukkuba kamittiyyuu fayyaa naafattanii kan jirtan lafa jirtanii utaalaa kaasina jajjeera jaamtanii kan jirtan banamaa hidhamtanii kan jirtanii kamaa ciisaa kan jirtan lafa jirtanii utaalaa kaa humna maqaa Yesuus keessaa ba'een fayyaa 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 sirratti raajera sirratti dubbadheera sirratti raajera sirratti dubbadheera. Hidhaa sirra jiru kamiinuu hiikeera. Hidhaa sirra jiru kamiinuu nan hiika. Waanjoo sirra jiru kamiinuu nan cabsa. Takaallaa sirra jiru kamiinuu nan hiika. Aangoo du'aa kamiinuu si keessaan ajjeesa. Humna dhiiga Yesuusiin fayyaa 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 maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin lafa jirtanitti bilisa ba'a. Bilisa ba'a. Bilisa ba'a. Bilisa ba'a. Bilisa ba'a. Bilisa ba'a. Hiixii haa ta'u. Gooyitarii haa ta'u, asmii haa ta'u, cabalafii haa ta'u, kalee haa ta'u, dugda haa ta'u, miilla haa ta'u,
Arki Yesus Kristos madaa'u saatiin waraana morka saatiin fayyineerra jedhamee caafamee jira. Amma gooftaatti qabamanii warra jiran firdiin namatti faradamu tokkollee isaan irra hin jirudha. Firdii sirra jiru kamiinuu nan garagalcha. Hidhaa sirra jiru kamiinuu nan kuta. Mana kee irratti dubbadha dhala kee irratti jireenya kee irratti. Humna dhiiga Yesuusiin lafa jirtanitti bilisa baa. Bilisa baa. Fayya lafa jirtanitti maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin. Nana mana humni gooftaadhaatti dhagaaman warra amantan lafa jirtanitti akkasiin fayyitan dhuga baatiif akkasiin dhaabattan. Humna dhiiga Yesuusiin lafa jirtanitti bilisa ba'a. Fayya. Cufa barootaaf cufamee ture saaqeera si fuuldura. Galgala yoo boochi ta'e ganama ililleetu ta'a. Qooda boossa ililleen mana keetti akka dhagamu dubbaddeera. Ikoonoomii kee hiikeera. Fayyaa kee hiikeera. Jireenya kee hiikeera. Abjuu kee hiikeera. Bara kee hiikeera. Nagaa kee hiikeera. Fayyaa kee hiikeera. Ifa dhuga baatii keessa gali. Qooda gadditeef akka tililchituuf sirritti raajeera. Sirratti dubbaddeera. Safooniyaa 3:15 inni sitti faradame sun sirraa ka'eera waaqayyo diinota kee sirraa deebiseera jedha firdii sirra jiru mana keerra fira keerra fayyaa keerra sirraa garagalcheera humna dhiiga Yesuusiin sirraa kuteera amma kaasee maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin fayyaa yaa galatu ilma Daawit maqaan kee ulfaatu maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kana warra fayyaniif warra hiikamaniif warra utaalee siree irraa ka'eef warra hulee kasaaraa darbatee deemaa jiruuf warra hiikamaniif warra bilisa ba'aniif kalee fayyeef coggaarraa midhaan hin nyaateef fayyeef sammuu fayyeef riba nagaa dhufeef jireenya hiikameef kaanserii rukutameef HIV rukutameef singalateeffadha baay'een isaanii dhuga baatii waan dhaabbataniif ulfaadhu humna dhiiga Yesuusiin Amen. Hallelujah. Amen. Ifa dhuga baatii keessa adeemaa ofirratti labsaa ofirratti dubbadha. Amen. Akka Kiristoos Yesuus bilisa sin baase ofirratti labsaa. Amen. Isaanis dhuga baatii afaan isaaniif dhiiga holicharraan ka'ee moo'icha argatan jedha. Ofirratti labsaa ofirratti dubbadha. Gaarummaa gooftaan isin godhe lafa jirtan ta'aatii dhugaa ba'aa dhuga baatii keessan yeroo biraa akka dhageenyu hin amanna. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Amen. Amen. Waaqayyo gooftaa machaa sina eebbisu. Amen. Eenyu kan lubbuu namaa laatu dadhabee ba'aa namaa baatu caalsifadhani mootii koo tirtatti dhaabadhee mirga koo qabsoon keessuun naaf iftoomina isa jireenyatti naaf anaaf kun jaalala addaati eeyyee olol jedhi kaamooti eenyu kan lubbuu namaa laatu dadhabee ba'aa namaa baatu Fadhani mootii koo tirtatti dhaabadhee mirga koo qabsoon keessuun naaf iftoomina isa jireenyatti naaf anaaf kun jaalala addaati eeyyee olol jedhi kaamotii dhubaan na tuttuqee natti yaadatama olmaan kee gaafasii qabsoon ati gootee wanta ati hojjettee olfannoo gubbaatti Katinke bayeda ilmamni samana jale brandar goni sidan dulomne dani sambane jojo bunni ga kesuni suni sidan dulomne dani sambane jojo bunni ga kesuni suni arkando kona durambadu aljade anol makebas katama torra simbarede Silaan ergoo fi koo barbaade adda sinjatti keessi koo maal si gumaachoni waaqa koo sifiyyee yoon kukuruubbisee naatiin baduu sinna guddisee. Yesuusi waa'ee keenya labsan ol ga'ee si kanani birmaduu ba'ee olaan si qabadha nammasi
Gooftaa koo naaf Yesuusi waa'ee keenya labsan ol ga'e si kanani birmaduu ba'e ansi tamanuu kootiin gaabu abbaa koo garaan koo sin shakku duukeena ni jireenya arginu sini namaan waliin fakkeessani wareegamaan na fidde nan beeka keessa kootii qabda iddoo hangafa si kakanii kabajamuu qabu arrasumaan ol si qaqqabu ansi tamanuu kootiin gaabu abbaa koo garaan koo sin shakku duukeena ni jireenya arginu sini namaan waliin fakkeessani wareegamaan na fidde nan beeka keessa kootii qabda iddoo hangafa si kakanii kabajamuu qabu arrasumaan ol si qaqqabu si kakanii kabajamuu qabu arrasumaan ol si qaqqabu arrasumaan ol si qaqqabu arrasumaan ol si qaqqabu kannoo kona duraan baddu maal jedhee anol maakee baasu gatamaa torra siin bareede silaan argoo fi koo barbaade adda siin jetti keessi koo maal si gumaachoni waaqa koo sifiyyee yoon kukuruubbisee naatiin baduu sinna guddisee kannoo kona duraan baddu maal jedhee anol maakee baasu gatamaa torra siin bareede silaan argoo fi koo barbaade adda siin jetti keessi koo maal si gumaachoni waaqa koo sifiyyee yoon kukuruubbisee naatiin baduu sinna guddisee. Kun reediyoo warra Wangeelaatii sagantaan keenyaa itti fufa. Meetir baandii 19 yookaanis immoo kiiloo heerzii 15,515 irratti guyyaa sanbadduraa galgala sa'aatii 12 amma sa'aatii 12:00 kan isinii darbu tamsaasa kana YouTube irratti, SoundCloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa websaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Websaayitiin keenyaa maqaansaa www.uoece.org jedhama. Irraan isinii deebi'a. www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenyaa biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 51324 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra, laayikii nu tolcha, YouTube fi SoundCloud irras jirra, subscribe gochuudhaan karaa isinitti tole nu hordofuu dandeessu. Jaallatamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya torbee dhuftuu gurra isin buusuun barbaada. Sagantaa keenya torbee dhufuu keessatti ani kitaaba macaafa qulqulluu kanaas dubbisuudhaaf kanneen barbaade akkumaan dubbadhetti dogongora keessa jiru kana barbaadee funaanee kitaaba tokkotti barreessee biyya addunyaa irratti labsee kitaabni qulqulluun kan jedhu kun isa duraa san osoo hin ta'in warri booda kana hiikan waan ifii barbaadan itti tuulanii itti galchanii akka ifii barbaadanitti qaceelfatanii kunoo dogongora kana fakkaatu kan kana fakkaatu of keessaa qaba dubbisaa laalaa jedhee addunyaatti beeksisuufin hawwii guddaadhaan itti seene malee macaafa qulqulluudhaan baradhaa amantii kiristaanaa kanaan fudhadhaa yaada jedhu kasumaana keessan turre. Dogoggora macaafa qulqulluu funaananii macaafa irratti maxxansuudhaaf namni kutatanii ka'an kun teellaa maalirra ga'an? Macaafa qulqulluu keessattuu dogoggora meeqa argatan laata? Dogongoraan barbaadu jedhatti macaafa qulqulluu keessa seenee dubbisuudhaaf yommuu deemu dogongora irratti naannoo macaafa irratti. Baay'ee nama dinqa kun. Kitaabni kun waanuma jiru lafa siif kaaya. Yoo ati kadhannaa qabaatte, yoo ati dhugaa fudhachuudhaaf qophii taate waan ta'e lafa siif kaaya malee. Luba Shamsuddin Abdooti kan dhugaa ba'iinsa isaanii nu hiraa jiran. Gooftichi waan yaadu kan nuti quba hin qabne qaba. Gooftichi inni Saa'oliin karaa Damaasqoo irratti itti dhufee deemsa jireenya isaatii guutuutti geeddare sun utuu isaan quban qabaatiin waan biraatiif isaan qopheessaa ture. Booda maaltu ta'e? Deebiisaa guutummaatti sagantaa keenya
torbee dhuftuu keessatti argattu dhuga ba'iinsa luba Shamsadiin Abdoo torbee dhufuu kaasnee walitti aansuudhaan kan isinii dabarsinu ta'a. Akkasiin dabarre. Jaalalli kee fageenyi isaa bal'inni isaa amma ba'a maal gaarummaan koo atamatam na jaallate gooftaa koo maal gaarummaan koo atamatam na jaallate gooftaa koo jaalalli kee fageenyi isaa bal'inni isaa amma ba'a maal gaarummaan koo atamatam na jaallate gooftaa koo maal gaarummaan koo atamatam na jaallate gooftaa koo. Gaarummaan saa bara baraani gaarummaan saa bara baraani gaarummaan saa bara baraani gaarummaan saa bara baraani bara baraani bara baroota gidduutti amanamaadha Waaqayyo amanamaadha Waaqayyo bara baroota gidduutti amanamaadha Waaqayyo amanamaadha Waaqayyo amanamaadha Waaqayyo amanamaadha Waaqayyo amanamaadha Waaqayyo. Kulkulummaa isaanii dubbataa qajeelummaa isaanii raawwataa gowwoomsee takkaa'insa soboo jedhee raawwachuu hin dadhaabo gowwoomsee takkaa'insa soboo jedhee raawwachuu hin dadhaabo olfinni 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 ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif olfinni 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 ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif ilma Waaqayyootiif. Alfa Omega injijjiiramtu waggaa waggaa baroonni kee hin daangeffamanii taayitaa keerraa simboosanii Alfa Omega injijjiiramtu waggaa waggaa baroonni kee hin daangeffamanii taayitaa keerraa simboosanii uumamarraa adda baata si'ine goofta eenyu fakkaata si'ine goofta eenyu fakkaata si'ine goofta eenyu fakkaata si'ine goofta eenyu fakkaata si'ine goofta eenyu fakkaata. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan yaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rwv@tevelingsvine13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa yookaanis karaa iimeeyila keenya raadiyoowwarrawangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin tura. Gooftaa Yesuusiif godinni